sana dhuganiiru. Isaan kattaa hafuuraa isa guddicha isa isaanii wajjin adeemaa turetti dhuganiiru. Kattaan guddichi sun immoo Kiristoos ture. Yesuus ilma Waaqayyoo. Yesuus ጌታ ነው. Eshi hundumti isaanii dhugaatii hafuuraa isa tokkicha sana dhuganiiru. Isaan lakkoofsa sadiirraan jalqaba. Hundumti isaanii nyaata hafuuraa isa tokkicha sana nyaataniiru. Hundumti isaanii dhugaatii hafuuraa isa tokkicha sana dhuganiiru. Isaan kattaa hafuuraa isa guddicha isa isaanii wajjin adeemaa turetti dhuganiiru. Kattaan guddichi sun immoo Kiristoos ture. Ameen. Kattaan guddichi suni Yesuus Kiristoosidha jedheetu ibsee lafa nuu gaasirratti immoo ciraama ishee dhaqe. Ilakkeen hundumti isaanii nyaata hafuuraa isa tokkicha sana nyaataniiru. Amma isa keessattuun badaan dhaqeni sabni yookiin immoo abbootiin lafa onaa keessatti du'an suni maaliif? Siraan taazazu. Okay. Quruxxusuma sanarratti iyyuun nyaatanii erga quufanii booda sirbaaf kaanii jedhaa halalummaatti dhufan jedhaa. Hin ajajamne nyaatanii quufti isaanii sun Waaqayyo irratti akka isaan kaan isaan godhe. Sababii kanaafidha. Okay. Mee isa kana nuuf ibsuuf immoo biroota boqonnaa 3:17 nu dubbisame. Maal isiniin jechuu barbaadeen beektuyi? Gatii namni cubbuu hojjetu hundumtu fuula Waaqayyoo duratti kan Waaqayyoo itti gammadu moo kan Waaqayyoo itti aaru ta'a? Kan Waaqayyoo itti aaru ta'a. Kan Waaqayyoo itti aaru ta'a. Sabi sun hundumti isaanii gaarummaa Waaqayyoo arganiiru moo hin argine? Arganiiru. Gochaa isaa isa dinqisiisaa arganiiru moo hin argine? Arganiiru. Waaqayyo harka isaa samiirraa isaaniif diriirseera moo isaaniif hin diriirsine? Okay. Asiifoo diriirseera moo hin diriirsine? Egaa walumaa Waaqayyoo dagatina. Waan garaa isa gammachiisu hojjedha. Akkana jedhala. Waaqayyo waggaa 40 eenyuu fa'itti aanee warruma cubbuu hojjetan lafa onaa keessatti kufanii reeffii isaanii bakkeetti hafetti mitiire. Gaaffiidha hundi isaayyuu moodatanii raaftan. Waaqayyo eenyuufaatti aaree warruma cubbuu hojjetan warruma garaasaa warruma isa aarsan eenyuutu abbootii warri hin du'an jedhee macaafni qulqulluun nutti dubbatu sun. Maaliif yoo isin jettanii Waaqayyo isa tokkicha dhiisanii yeroo isaa waaqa tolfamaatti galagalantu jira wanta ta'eef. Jira moo jiran? Okay. Waaqayyo inni tokkichi immoo hinaafaadha. Waaqayyo inni tokkichi inni dhugaa suni waa'ee mana qulqullummaa isaatiif hin hinaafa yeroo hundumaa. Isaan cubbuu hojjechuun dhiisan. Isaan yakka raawwachuun dhiisan. Akkuma keenya bararraa. Nuuni isin hojjenna aannan hojjedha gaasiyyuun hojjettan egaa qulqulluu. Utuun beekus utuun beeknis nan hojjedha. Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Garuu isuma durayyuu makkeedha nan dubbisa. Hundumti isaaniiyyuu nyaata hafuuraa isa tokkicha sanarraa nyaataniiru. Nyaati hafuuraa inni tokkichi sun eewudha. Yesuus. Guddicha Yesuus Kiristoos. Waaqayyo guddaas yaa eebbisu. Kattaa guddicha Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos. Meetti fufee nan dubbisa. Hundumti isaanii nyaata hafuuraa isa tokkicha sana nyaataniiru. Hundumti isaanii dhugaatii hafuuraa isa tokkicha sana irraa dhuganiiru. Isaan kattaa hafuuraa isa guddicha isa isaanii wajjin adeemaa turetti dhuganiiru. Kattaan guddichi sun immoo Kiristoos ture. Haa ta'u iyyuu malee Waaqayyo isaan keessaa namoota baay'eetti waan gammadeef moo waan hin gammadiniif? Waan hin gammadiniif. Isaan keessaa eenyuutu? Isaan keessaa namoota baay'eetti waan hin gammadneef. Maaliif itti hin gammadne?
Sarratti ka'anii nyaata inni kenneef nyaatanii. Okay. Nyaati inni kenneef maalidha inni lafa onaatti? Manna. Manyaa nyaatanii hindu'an moo hin jiraatanidha? Hindu'an. Hindu'an. Okay. Akkana jedhama mana dubbisa. Kunoo ani achi seenaatti kattaa tokko irraa si dura nan dhaabbadha. Ati immoo kattaa sana ni rukutta. Bishaan isa keessaa ni burqa. Jarris isa ni dhugu. Sasaan irraa dhuganiiru jedhe nutti bosona dhala. Kattichi maal ta'e? Kattichi maal ta'e? Eessi. Museen kattaa sana maal godhe? Yeroo bishaan keessaa burqe. Bishaantu keessaa burqe. Utuu bishaanni keessaa burqeen kattichi rukutame moo rukutame? Rukutame. ሙሴ አለቱን መጣ፣ ከዛም ተከፈለ፣ ውሃ ፈለቀ። ኦኬ እሺ waaqayyo silaa eebbisu. Itti fufee dubbisu? Okay. Kattaa masanan irra deebi'a. Kattaan guddichi sun immoo Kiristoos ture. Haa ta'u iyyuu malee waaqayyo isaan keessaa namoota baay'eetti waan hin gammadiniif lafa duwwaatti ni gataman. Waaqayyo kana anaaf isiniin oolchu. Ameen. Waaqayyo gooftaan kana anaaf isiniin oolchu. Ameen. Okay, asan deebi'a mamma. Eessarra jirra? Namni 8 irra. Okay, 48. Waa'ee sagaleerraa? 49 waa'ee abaabiliin isaanii keessa lafa onaatti nyaatamaan jedhamu nyaatanii. Ati jirta geeftii koo. Hin jirtanii warri kaan? 49 ነው። Okay, hin dubbisne ka 49. Isheen amaariffata jedhaayi. Abaabiliin keessa lafa onaatti nyaatamaan jedhamu nyaatanii haa ta'u iyyuu malee ni du'an. Biddeenni waaqa irraa gadi bu'u garuu akkas miti. Namni isa nyaatu hin du'u. Ani biddeenicha jiraataa isa waaqa irraa gadi bu'edha. Eenyu illee ani biddeen duwwaadha jenne. Ani biddeenicha isa jiraata. Okay. Biddeenicha isa kam? Isa jiraata. Namni biddeenicha nyaatu immoo maal ta'a? Bara. Okay. Amma gasirriitti hordofa. Erga nakkeelee dubbatee booddee. Ani biddeenicha jiraataa isa waaqa irraa gadi bu'edha. Eenyu illee buddeena kanatti yoo nyaate bara baraan ni jiraata. Buddeenni ani biyya lafaatiif jireenya fiduudhaafis kennus maalidha? Onkooti. Akkamitti akka inni dhufe immoo booddee ilaaltu wanta ta'eef jechuudha. Dhufe yeroo isiniin jedhu isa Yesuus Kiristoos foon uffatee dhufe miti. Jireenyichi akkaataa inni itti dhufe malee. Yesuus Kiristoos hoolaa araaraa ta'ee maal ta'eera? Dhufeera. Okay. Amma gawaa'ee dhiigichaa immoo hin dubbanna ishee hin dagatinaa. Maaliif waan nuuf ibsu qaba wanta ta'eef jechuudha. Isa kanaaf iyyuu meeqa ilaallee? 49. Meeqa ilaallee? 49. Nama 51 irra jira. Maal 51 dha inni nama dubbise? Yaa. Namni tokkorra jirra. 51. Okay, 51 irra jira. Alfaan ishiin laaltu wal jalaa makuu danda'a xiqqoo lakkoofsi waa wal daddarbu beella. Macaafa afaan Oromoo naa bitaa. Ishii tura. Okay. As deebi'aa gaa yaada keessanii. Mee namni tokko Yohaannisuma 53 hanga 56 nu dubbisa. 53 hanga 56. Yesuus immoo dhuguman isiniin jedha. Isin foon ilma namaa yoo nyaachuudhaa baattan, dhiiga isaas yoo dhuguudhaa baattan jireenya of keessaa hin qabdan. Eenyullee foon koo kan nyaatu, dhiiga koos kan dhugu jireenya bara baraa qaba. Anis guyyaa isa dhumaatti du'aa isa nan kaasa. Foon koo dhuguma nyaata, dhiigni koos dhuguma dhugaatiidha. Foon koo maalidha? Dhuguma nyaata. Dhiigi koos?
Dhuguma dhugaatii. Ajaa'iba rabbiiti. Okay. Seerri gaasi lamaan dhowwa isiniin jedheera. Foon nyaachuu dhowwa. Foon nyaachuu dhiiga dhugu. Okay. Namni foon koo nyaatuu fi dhiiga koo immoo dhugumu maal qaba jechaa? Hundinuu jireenya bara baraa qaba jedhamti. Yes. Okay. Isa duraa Qorontos 15 30 irratti maaltu jedha? Yooni indoo kurretee fiddoo isaa garu. Kurashan soddoma. Maaliif yeroo hundumaa waan jireenya keenyaaf sodaachisu jala jiraanna ree jedha. Ittiin fufaa? Itti fufee. Maaliif yeroo hundumaa waan jireenya keenyaaf sodaachisu jala jiraanna ree? Obboloota ko, ani guyyuma guyyaatti sodaa du'aa jala jira. Kanas karaa Kiristoos Yesuus gooftaa keenya isiniin waan anuuf jechuuf kakadhee isinitti nan himaa. Ameen.